Hello, gada hunde nan je wanto ko sin agar sati tare ke siki ya ke sati tare kana ke sati an sin agar sisu loko akata itin hujjatan loko fakena namun yoroba ye kara final kati ta kata galchu fi akata itin hujjatu baye na madiba ture kana fu kara salba da ita kun sin agar sisa sabake naf wa hubaji sun dirka malum ma wanta if me gargar sa de sin agar sisa kana fu mo loko kana yero sin agar sisu sistema addadda tin jira lokon yero kana sin agar sisu turti kana ke satti baratan turtin kun mo photoshop rat dura dalaina photoshop ra erga dalaina bod akata gara final kati pro final kati pro tifinu sin agar sisa ichura isasan mo godu da finduratti fakkin barba jisa fakki wan gara gara san qabanne fakki san barba tani fakki san yero argatan akata loko kana murtani ke sabab tani fi agar sisa amma gara final kati kan asmat ifne gara photoshop idemna photoshop yero sikabatan photoshop ratti fakki kana namni loko ti hojjetu barbada me akatan loko isara tin hojjet in ila allah ichuda duran dusine wanti nu gonu fakki kana yokan internet ra yokan fakki wan gara gara argachu dandesan fakki sin barbadan gurachu ndanda am loko ichuda ani garu tutori kana keset kan sin agar sisu fakki kana sin agar sisa mali fi fakki wan barbadan hojjetachu dandesan ichuda duran dusine wan gonu fakki kana erga fundura kanati open file yenna erga file seenni fakkicha file bakka lafti fakkichi yirusan erga banatani boda as office ni yada bakka kanati isa san banata fakkikana sini fidai chura kanafu isa godu amma ani wanan dura skesati banefi hatau asumar rajal kamna ichur am asumar rajal kamna ichur am hajal kamnu me durandu sine isa kana murre babna halini timuru sina garsa selecti gona kanagodu fimmo isa kana keessa brushi salikaran selecti digonu siota heddu tujira kara sistemu ta heddu tujira kanafu me ammaf isa lama farra hinjirukan isa kana fudanna yechuda sarara kana ratti kligotani hama isa duma dakatitti qotani erga dabdani boda kligota sietokko asikona tan ratti kligotani asis jelqaba kanattis kligotan asirais gara olititti kligotan bakka kanarra deemtani lafa qitte yorogettan kligotan amas asirra ittifuftani hamma caafi isa walqunnamutti kligotan ergagotan nannoi isa kana karasal atein selecti godayichuda selecti kanammo eji sa barbaduddaf asi eji injirti bakka kana garu select sentu eji find yetanini asi tergese argatani boda me asitti hamasa smart radio kana ratti kligotani ergagotan gade riftani gara ke satti amma kuni gahada isa kana sobatu hamma sadii gotan hogotan san lafti ke sa gara ke satti dufade mawante efi isa kana hunduma barbaachi suichuda kanafu wantinu barbaannu ishi kana yechuda asirra hali tigotan sistemu ta gara gara tu jira wante efi isa yelqaba kanarra laltan yechuda kanafu ergesagotani okay yetani yechuda amma lafa kanatti bakka kanatti sirefachu danda amajechuda as ati qabdani yo inni kan sinjala badute
gara keessatti fi gara alaatitti yoo aate gadhiiftan gara alaatitti isin deebisa jechuudha. Kanaafuu lafa isin irra jirtan kana haala kanaan sirreeffachuu ni danda'ama jechuudha. Mee garuu haalli ittiin sirreessinu isaan kanneen erga asirratti deebisee booda aatii qabdanii gara keessatti haala kanaanis salphaatitti deebisuu dandeessan isin yoo dhibe jechuudha. Kanammoo hangoonu asirraa murree kan baafnuun kontiroolii fi qubee jaadhaan kat goonee baafna jechuudha. Erga jaa goonee baada kana jijjiiranna jechuudha. Ishii kana selektii godhuudhaaf gara kana fuunee asitti lafa kanatti gadhiifna jechuudha. Lafa kanatti dhuftee jirti waan kun. Waan kana guddisuudhaaf barbaaddan asii kontiroolii fi qubee tii qabdan jechuudha. Isa kana hin guddifna hamma barbaannetti lafa barbaannetti erga saayizessinee booda haala kanaan jechuudha. As dhaabnee kilikii yennaan yeroo tokko qofa jechuudha. Amma wanta kana zuuraan isaa kun naannoon isaa kun hin roobne waan ta'eef bakka kanatti fakkiima kanarratti jechuudha dabal kilikii otoon ishii kanatti dhufa. Dabal kilikii yeroo gootan asitti raayit kilikii yoo goonu naannoo isaa kanarratti haalli saayizaa nu dhufa jechuudha. Ammas isa kanattis selektii goona jechuudha. Bifa kana waan jijjiiruu fi isa duubarraan karaa duubatti mul'atu kana hin barbaannu waan ta'eef isa kana isa gara keessatti akka deemuu fi gara alaattis akka bahu arguu ni dandeessan jechuudha. Kana faayilii isaarratti godhuu ni barbaachisu guutuun guutuu isaatti jechuudha jechuudha. Mee asii isa kana overlay kana global tanarratti kilik goona jechuudha. Isa kana ogoonu naannawa isaa kanatti halluu addaa yookaan naannawa isa bukkee isaarratti jechuudha halluu barbaadaniin isa naannawa isaaniitti galfachuu dandeessanii bakka murtanii baaftasan jechuudha. Mee ammaaf halluu tokko yookaan halluu bifa barbaanneen jechuudha. Mee bifuma kanaan haa ta'u bifa diimaa kanaan jechuudha. Bifa diimaa kana erga goonee booda okey jennaan jechuudha. Isa kana lafti inni jalatti jiru gara keessatti jechuudha yookaan akka aduun baatee yookaan laalii gara alaatti gara keessatti deebisuu dandeenya gara alaatti baasuu dandeenya saayizii isaatiin jechuudha. Saayizii isaa keessatti yeroo deebifnee ilaallu jechuudha. Kanaafuu amma mee isa kana hoo dabaltan baay'ee nama jibbisiisa gara keessatti ammas goona jechuudha. Isa kanas gara keessatti oofnaa jechuudha. Saniin boona as keessaa filannoo hedduutu jira. Filannoo kanarra yookaan isa kana yookaan immoo isa kana sirriitti hansirraa'ee yookaan immoo isa kana irratti kilik goonee okey jennaan jechuudha. Saniin booda ergaa kana goone noormaalii isaa teechifna. Noormaalii isaa jenneen asitti isaan kanneen banamee jira waan ta'eef kontiroolii qabnee qubee leeyoo haaraa baranna jechuudha. Leeyoo haaraa kanammoo erga bakka kanatti kontiroolii qabnee bakka kana dhufa kana olaanu kanarratti kilik goone walitti kontiroolii fi qubee ee yookaan ii walitti oofinu hin marji godha jechuudha. Walitti galaa jechuudha kun. Isa kana naannoo isaa bukkee kanarra isa asirratti mul'atu kana balleessuun hin danda'ama. Kanaafuu haalli kanaan erga keenyee booda barreeffama yookaan teekistii nu barbaachisa. Teekistii hin qabnu. Kanaafuu teekistii kanammoo akkaataa ittiin goonu mee halaallu jechuudha. Amma isa kana itti deebina asii faayila seentu niiw faayil jettuun isa kana yoo dhufe asitti 1998 asitti 1328 yoo ta'e 72 saniimmoota okey jennaan jechuudha. Amma naannoo kanatti teekistii isa kana bananna jechuudha. Teekistii kana yeroo bannu teekistii kana asirratti barreessuu deemna. Kana godhuudhaaf immoo kanarraa koppii goona dura kontiroolii fi qubee jaadhaan koppii irraa goona jechuudha. Isa kan jalqabaa amma selektii irra jiru kana koppii irraa goone kana asii aatii qabnee dileetii jennaan jechuudha. Isa kana adiitti deebisa jechuudha. Yeroo kana maal goonaa asirratti teekistii barreessuuf deemna saayiza teekistii keenyaa hamma 70 goona jechuudha guddifnee barreessina waan ta'eef amma fakkeenya oromiyaan jedha isin waan barbaadan jettanii barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaan booda hin balleessina jechuudha. Amma lafa reef selektii itti goone kana asitti jechuudha bakka kanatti selektii goonee turre. Isa kana dileet godha achirraa nu barbaachisu waan ta'eef teekistiif barreessuuf yoo jiraatu kanaafuu teekistii keenya irratti kilik goona dabal kilik goona teekistii kana dabal kilik goonu ishii jalqabaa kanarratti raayitii goona isa kanattis raayitii goona
ishii kanattis raayitii goona. Yeroo kana Oromiyaan golta deeftee jechuudha. Kanaafuu mee as goonee halluu bifa barbaaddeen yookaan diimaa barbaadduu, magariisa barbaadduu, bifa magariisa goona. Okey, sanii booda erga san goonee booda gara keessatti daballaa hamma tokko saayizii isaas ni daballaa jechuudha. Naannoo san keessa fichaatti akka nuu ta'u okey jennaan jechuudha. Amma asittis banamee jira teekistii kana. Asii kontiroolii qabdanii isaa kana teekistii fi kontiroolii qabdanii wantan neelayerii irratti banattanii neelayerii irratti yeroo bantan bakka kanatti dhufaa jechuudha. Isaa kana wal qunnamsiiftan walitti marjii goonaa kontiroolii fi qubeedhaan ammas jechuudha. Amma isa kana maal goota kontiroolii fi qubeettii qabna jechuudha. Kontiroolii fi qubeettii yoo qabnu asii shiiftii qabdanii hin harkiftan jechuudha. Hamma saayiza isa barbaaddanii san geessisuudhaaf jechuudha. Saayiza nu barbaadna amma Oromiyaa reefuu agarra suni guddattee jechuudha. Kanaafuu mee haala kanaan teekistii kana lookoo kana gara fuunee gara faayinal katii akkaataa galchan lookoo isaas hin agarsiisa jechuudha. Teekistii kana qofa waan biraa hin barbaachisu isa karaa duubatiin irratti barreeffamu kun hin barbaachisu. Teekistii kana qofa nu barbaachisa waan ta'eef ishii kana qofa fuunee deemna jechuudha. Ishii kana immoo akkaataan ittiin goonu duraan dursinee wanti nu goonu ammas ishii kana sirriitti akka mul'atu godhuudhaaf as faayinal seentanii galaarsiyaan jedhu kana keessa kilikootanii isa kana keessa yeroo seentan waa hedduutu jira bakka kana. As bakka kana keessa waa hedduu amma fakkeenya isa kana tokko tokko isaatiin agarsiisu yeroo natti fudhata malee haalli ittiin barreessinu waan baay'ee kan dhibbaatamatti lakkaa'amutu jira. Haala dizaayina barbaaddeen kaa'uu dandeessa jechuudha. Kanaafuu mee ammaaf bifa kanaanan kaa'ee dhiisa jechuudhaan. Kanaafuu isa kana fuudheen bakka reef fakkii itti dhiifne san isa bira fide jechuudha. Asii kana godhuudhaaf yookaan vii qabdanii vii gaggeessee tokko bicha qabdan qubee vii jechuudha. Saniin booda shiiftii keessan gadi dhiiftan qabdanii lafa reefu itti dhiifne kana bira fiddan jechuudha. Asii yeroo finnu saayizii sun irra jira waan kanarratti galuu qaba waan ta'eefi mee asii maalan godhaa kontiroolii fi qubeettii hin qaba jechuudha. Kontiroolii fi qubeettii yoo hin qabu asii shiiftii qabeen gara keessatti harkisa jechuudha. Kanaafuu ammas maalan godhaa ATV shiiftii hin qaba yeroo kana. Kanaafuu gara keessatti akka naa dhufu gabaabate jechuudha. Kanaafuu barreeffamni kiyya kun bakka kanatti gala jechuudha. Amma as kaayee ergan jedhee booda haala teessuma isaatiin as bakka kana isa kanatu jira. Kilikii okootan gara saayiza barbaaddanitti kaa'uu dandeessan isaanis jechuudha. Haala barbaaddanitti mee ammaaf akkaataan nu itti kennu kanaan haa ta'u haala kanaa erga miidheessinee booda jechuudha. Haala kanaan miidheessee ergan kaa'ee booda kilikiin jedhaan jechuudha. Saniin booda amma wanti kun akkaataa kanaan golti goonee mul'isuun barbaadu mee xiqqoo isaa gara keessatti akka galuun godha. Agartee amma inni gara keessaa akka seenee jechuudha. Asiis fakkii kana wannoo na barbaachisa. Ammaaf akka nuti keenya haalli kuniitiin mee bareedaa haa ta'uuti wanti nu goonu wal qabsiifna. Isaan kana lamaan erga wal qabsiifnee teekistii keenya asirratti galchee jira. Isaan kana teekistii kanaa fi fakkii kanas akkanuma wal qabsiisa jechuudha. Kanaafuu amma waan kana fixee jira jechuudha bakka kanaa karaa kanaan jechuudha. Karaa kanaan dhumatee jira jechuudha. Fakkichi kun haalli inni itti deemu haala kanaan jechuudha. Amma as keessaa wanti inni baafnu fuunee deemnee lafa lookoo kana itti galchinu barbaanna waan ta'eef ishee biraan nu barbaachisu isuma kana bichaadha waan ta'eef mee haala kanaan dalagama jechuudha. Mee akkaataan waan kana fuudhee gara faayinal katii fidummoo si agarsiisa jechuudha. Amma waan inni goonu isaan kun wal qabsiifna. Isaan kanaan yeroo wal qabsiisu amma wantichi kun isa kana qofan barbaada waan ta'eef isa kana qofa seefii godhuun qaba. Kanaafuu asirraa akka reef goone san isaan kana erga wal qabsiifne booda isa kana waan biraan barbaadu waan ta'eef isaan kanneen wal qabsiisne asirraa kopii goona jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Asirraa erga kophii goonee booda ishii kana qofa fuunee gara naannoo itti lafa barbaannee san kaa'uudhaafi ishii kana dilleetti goonaa jechuudha. Amma kana seefii goona.
سيفي غونو افي لفتي نيو سيفي تي غونو جي سيف اسانيت تنا رينا شي كان رت يرو داينو وانتي سيفي تي غونو جرا اسكيسا كوسو تهد وانتا تا سيفي تي غونو شي كان رت كليكو نا يجودا شي كان رت تي انجتو كان رت يرو كليكو نو اسرت ماكا اتكنينا أرومية سنة إتكنينا يجود أرومية كان هو جنة أما كان يجود لكل سنة أسرة يروكاو أما بلفن إتي دفني أرجعشود عند إنيو كيسا كاو قبلن أما فكينيا أني بكن دفي أرجعدو أس كيسا كا دلفا كي يكيسا ديستوبي كبار جرا يجود كان أفو يرون أوكي سيفي يجون جل إشي كان تلوفا إشين كوني يرون أفتو أسي كوني سيف تراثه يكون هو سيفي اسنجل يكون رايت انت ان رايت يغداتي يرو سنين بودا حاليسا كاتغوري موري باسي يرا يجود كان افو وان تو يدفتو اوكي جنان يجود اما لفسان كيس يرا وان تي في فاينل كاتيبر داينا يجود فاينل كاتيبر يرو داينو كانا كان اتش دقي كراسل بادن ارغچون ني دن اما يجود مي اتش كيس افوني اكاتن اتين غرا final kati kana kesetti godo image 1 iraddi dalaga misani alanta in me akata isan inni tine fudatu walillalla amase juda final kati kana kesetti ro film edit gonu fi wantota gara gara tutu by hk setti nu ibaye chukanafu romian denya azerti amma fakki kana fu de sk segalchera kanafu fran chufaye juda kan okay amma lokon kana yero laltani karasal badan تائي جرام ملالي اما كران اني تين تائي دوبا اسارتي وان تو كونجرو يبقى بربانيا فكينيا اسكيسا فري ترانسفورمي غوني حال سلب ان بقى بربادي كاي اتي غرغارا مودن داي جودا اما فكينيا حالا كانان او اسكاي انجلا اسارا يو كان روتيت غريتن تيكو هي اكا garanati inni kuni yero amalaltan eske safakenya filmi kuni kara kanan yo kanati walqab sibne hala kanan bakka kanati yero sinni wanto ko yo kamiti arati yo kamadu patam akata ifati satin ve bakka saniti akagalu agarsi sai juda filmi kana kesati hala kanan ne ubatanye juda malifi wanti kuni hala kanan kara salbata eto koni yo kan arguni den dama juda nif se umuni kenya wai kana hoje chuba iratira ko akangenye fwan kana kana gargasa ummata fa katau ngode ira garu me sanindura godo infiti indura amas feature baka photoshop itidiv ne sanai ne feature kana ke sa je chuda me feature mu kana gutu isafu de tan baka sanin sin agar si sai chuda isakana miti isan kuni walqabata da waliti yera chuda halagana me feature kana guden godo ahal yama iten bakkan safety godo asratti yechura me lafmore fete safe godo sankese ti walbrata safe godo da asetti yechura me ama achira wandi kuni okay kanambo the final cut in daga final cut ibra daga woron isas agar su garagarumma wandi kuni qabu fi sun qabu illal ta walbra qabdan yechura kanafu kara salbata en akata tin argattani fi akata wan kana tin dalagu dandesan walbira kabesi agar si sai jur amma skayira kana si kana farra in dufaye jur me amma inni kuni hala kana dufaye jur kana lokurat fidun bai namaji bisisa wan kana melali walbira kamne yero lalu ise garagarum ma gudda qaba ise durasani fi kuni yechur kara kana guracha kara kana adida kara kana wontota akana wan ta efi kara kana bai ijanama tistola ee mobaye bareda tasere fudda ani gadaunde jedama tutari kana to gamadan namoni wan kana laltemda subscribe to of goodity karakanan system ota garagara argachu nende ama yo wabaye barachu barbadan subscribe to of gooduda fi lamumma to kof wan to kum beku sa gudda sini kenne wan gudda da kana galatoma ani gadaunde jedama yes abaku ijeno kejinsi
yolo amola yo oromo imbatu kaifolami nesinyatu amola yolo amola yo oromo imbatu kaifolami nesinyatu yesabaku itinokejimsi yelamiko hatagalikimsi yesabaku itinokejimsi yelamiko hatagalikimsi takoyerofinte serafedosepa garake idatubofuakaba takoyerofinte serafedosepa garake idatukasai